Urjiin duraan hin gaggabdu. Akkam? Duraan hin gaggabdu. Duboo. Laakiin maal gootan? Warra balkaa warra warra keenya waan takka hin gootan kun asii jirami. Ija xixiqqaa tanaaf hin dabaa bara. Isaaf isii walalaa isa maal ta'e? Duboo obboleessa kiyya waliif fayyadin hanga suma piraankiin keessatti hin beekani. Amma na si Amma hoo jedhe. biyyoota nama obboleessa kiyya hoo takkaa hin gaggabdeemi rooba akka gootu irraa godha rabbii sun. Hidha inni. Samarraa bishaan itti qabaa nu duute. Yaani maal irratti kana taate ishiin maal irratti kana taate walumaa. Wanti yaadin deema. Dhaggeeffatu rooba. Waan tana keessa waan takka hin jiru. Wanni amma laal. Yoo deemtu biisa qabdi bara. Wallaahi gubbina rooba. Isii fuutee isii haadha Roobaa dhimmi kun dhimma lubbuutiin dhaqa wanni hin deema karaa qaba. Isii illee isii Sai sadii kudha sadii sadii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhufeetiin jira deebi'eetiin jira. Har'a urjii maal qabattee deebite jechuun keessatti hin oolamu. Har'aan tana egereetuu ni beektan. Isa akkasuma roobaa saahiba isaa. Waan isaan irratti hojjetan agartanii jirtan piraankii isaan na godhan takka yoo ni fi jechuudha. Kan arginis viidiyoo tiyya irra deebitanii duuba deebitanii arguu dandeessan arguu dandeessanii. Sadiifuu daawwattootaaf kabajamtoota kiyya isaan reeftu narra dawwalanii turan. Eessa jirta mana jiraan jeeni dhufu jirraa manaan deeminii si biratti deemu jira naan jaan jechuu. Tamaam kottaa jeenitti nanis jechuu haga isaan osoo isaan hin dhufne kaameraa kiyya shaqqalee awwaalee isaan eega. Waan isaan godhu irraan tanaanis piraankii ajaa'iba piraankii boombi dhosun irratti dalaguudhaaf deema. Piraankii sun yoo maali jettan walumaan kan daawwannu ta'a. Haga dhuma viidiyoo tiyyaa na faana turaan afeerraa tiyya. Kunoo kaameraa kiyyas awwaaleetiin jira. Kaameraa keenya awwaalutti jira kunoo. Kaameraa keessa awwaaladheetiin jira. Arraan ture piraankii maal jettanii anuma faana tura. Yaani maaliif jennaan isaan jechuun waan na godhan agartanii jirtanii ani sarraan tana mudhiin isaan kuta. Waan isaan godhu isin hundi keessan jechuun na faana turan isin hin ja'a. Hanga isaan dhufanii irratti dawwala telefoona kalaas. Hanga ammaan tanaas hin geenye reefu tana irratti dawwalee karaa jira numa ja'a turanii jiran. Erga isaan dhufanii jechuun hanga isaan na bira dhiyaatanii jeetiin xiqqoo taa'u jira ergasiin kaameraa ol keessa shakkala jechuun. Hanga ammaan tanaa hin dhufne irratti dawwala waan du'aafu. Saniifuu daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa dhufu jira naan jecha jiranii telefoona jechuun risaalaa na barreessu jiran risaalaa ammaan tanarra barreessu jiranii dhufu jira si bira geenye numa jaan jechuun kaameraa kiyyaa waaladheetiin jira oggaa isaan dhufan kaameraan kiyya duraan jaayis deemi duraan jaayis godhe deemi arra waan dhufan jiran eenyu Urjii bani bani. Maal kan dibootu irra? Maal seenaa Bineensi karaa Maal maal kan kan maal kan nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Hattaa. Kamas. Hayi. Babaa keeti moo? Hayi. Aboo nallee dubbistu maal? Qosiyya si qaba. Ijaarsi qaba ajaa'ibni yeroo Ijaadha. Jaartiidha. Ani tajaajillis ni piraanki na goote. Maraata. Jaartii jaabar. Wee kun kan ajaa'ibaati. Nama isin dubbate moo? Ulaan cufaaf hin jedhe. Rooba. Eh? Rooba ta'u. Roobaadha. Boo. Nama hin jiru kaa. Hayi nama isin dubbate hin seebar. Ulaan cufa kan hin jiru. Maal maal akka turtan? Wallahi tamaa akka taate biyya warra haraaraan na jira. Araaraa maali? Araara piraankii urjiin piraankii na godhu barte maali? Piraankii godhu daru na godhu Boo piraankii kana nama godhee miti. Suusii bunaa nana jira taata bunaa nu dhuga tureen. Buna. Bunaa Maali jaartiin qabdu Kan jaartiin. buna dhufe jira tamaa gatteessa. Deema viidiyoo Hayi. warra budista moo. Ammoo. Viidiyoo maali godhaa ergasiin jiire kalas barra irruu guyyaa sirri fadde. Yoo inni kaameraa kalas ni shaqqala jee guyyuma sani yaadadha guyyuma sana dura dhufe. Arbaatu maaltu fidere? Rifaatu maaltu fide? Ati qooyi islaamii namni jaartii namaa fuudhee namaa dhiiraan ni geessa. Ati bar ni beekta takkaffaa irratti gochi kee gocha badaadha. Gocha kamii? Qilleensa irratti nama miidhuu malee faayidaa takka hin qabduti. Ammoo. Takkaffaa jaarsaa jaartii itti haasta. Ayyee. Saahiba walitti dirsiista. Aha. Jaalalli itti dhiira lama kana laal waliin laal akkana goota. Ati bakka abbummaan deetu qilleensa kana bar wanni banattee waamuma gartee nama kana waliin akkana akkana godhuu malee faayidaa takka taatee Oromoo buusu jirtu. Laa jechuun akkasii miti. Jechuun namni asii miidhu roorroo fixxiisii fitti eegii hanga difi gartee namni mana si seenee ablee ablee si diree si jeessu jechuu keeti moo No. jechuun an roorroo fitti dhiisu kaa No. hanga na keessaa bootu No, takka yaani an kana si jechaa jiru si galee takkaffaa irratti yaani bari fi nama tokko ni beeka dhaggeeffadhu faamiliin ati facaastes kan maa kun walitti hin deebine walitti hin fayyine. dantaa nama dantaa Maatiin isaan ati itti yoo isaan gartee mijaarte dhugaan gartee dhugaan wal jaatanii yoo wal fuudhan ani waan fedhe jeef isaan Dhagee addan baan warri san warra michooma qabu haasofni ilmaa namaa keessa fakkeenyaaf shayxaanni dirree biyya nama wanti hin godhu nama keessaan nama miidhama si galee shayxaanni. Saniif Ati garuu ni beektaa dubbiin- saahiba shayxaanaa taatee warra san irratti fuutee wanti gaafa gootee akkasitti Mootummaan isiitu shayxaana isii. Ammoo Eh, anatu mootummaan shayxaana shayxaana. Karaa gabaabaa. La waan inni haasa'u maraata maraata haasa'anii kun. Kee Jecha maraata. ammaa tana mee dubbillee isin afaanitti qabeeti. Guutoo. Ati deemteeti mataan isiitu shayxaana. Shayxaaneeti. Maal jajjirsa? Maal jajjirta hoo callaa? Mootummaan isiitu shayxaana jetti jaartii taatu jala gurgurattee ammoo maal Way tajaajilti Maal jechuu feeti? obboleessa Ati kiyya. bakka goo ati ni beektaa. Obboleessa kiyya. Ammas ammas naga biraa kiraan jettan malee edaan isin ammas yaada keessa gooma dhugaatti Ni jirti. Ni jirti jaabras. Ni jirti. Piraanki si goone jettanii yeroo sun piraanki maal jettan Oh, jechuudha. what? Si goone dhugaatii jaatanii. What? Edaa uumu dhugaati. Dhagi dhagi Anaaf urjii. jaatanii fuula dhiiraa. Urjii. Keessa ture. Kijibna. Maal keessu? Dhagi waan akkasii. La, mataa shayxaana tajaajila gurgurtee midhaan Waan akkasii urjii takka kabajaa qabdu. Takka faa mana kan jira. Namni kun wajjin dhufee dhiisi gaafa qaaree. Saree maaliif nama nyaatu jechuun callee jira. Bakka osoo atis boon Caalii jechuun jira. Maal jechuun si shayxaana jechuun maal jira. Waan ati namaa deemtee nama tuttuqin qamaa taate wayi. Maal si godhe boon? Jaatiin nama dhiiraa geesse. Edaa piraanki reegettan mira isinii. Yaadni keessan uumu dhugaati. Tadeen giddaa piraankidha. Dhaggeeffadhu waa Duuba jaarsa isaa tamii bilbilaa namaa geesse. Ati qoyi. Inni haasawaa irra deemtee kana daddarbaa. An piraanki wanti sirriitti godhee takka faarra simin mana Ayyee. dhaggeeffadhu. Ati nama qilleensa kanaati nama sooshaal miidiyaati. Ayyee. Nama gartee faamu jeeti malee namni kaan piraankii waggaa guutuu hijaa si qabata. Nama ture namni piraanki godhee beekta. Karatti illee hanga ulee qabate naa boota akka ga'e jechuudha. Piraankiin akkasii asii jirti naan jee. Ayyee. Gina nama fakkeenyaaf xiqqishu qilleensa kanatti hubannoo qabu jechuun piraankii si godhee mire sana akka ta'etti yeroo saniif yoo rifatte illee deebi'ee si fayyiseeti jira akka Eeywa piraanki naan jettan Egaa akka si piraanki gootan biyya kee callisee ammaa tura wayyee maaliif Amma mana dubbii kee lafa dhaggeeffadhu. haasaa. Mana kee arra dhaggeeffadhu. Qadaa waliin nyaannatte na yaamtee mi? Na yaamtee bara. Aywa. Akkasitti baallama kabajeetiin dhufe midhaan kun saaba kiyya hojii jira mire. Aywa. Qabeetiin dhufe wanti na cinatti quun jechuun maal jechuudha? Ana maanta inni kun mana kiyya dhufe bara natti akka malee Obsi gaaree. akka inni mana kiyya dhufe ni beekaa bara. Har'a dhufan dachiidha kan namarra dhufe samiidha itti Saaf Oromoon ni obsi keessa beeka ture maal? nama kabajallee beekan jechuun nama namallee kabaju. Hayyee. Tahee ammoo inni jechuun oganii fi dhufee na jechaan inni jiru maali? Akkas jee guyyaa sun piraankidha jechuudha. Amanu isaa naaf jee obsi. Obboleessa kiyya. Naaf jee obsi. Ana Bootii koo isaa jechuun an laa nama jechaan inni jiru uffadhu. Awwaalan jii. Barbaadda gartee miyoonii fi dubbiin irraa feete urji tana tana sani sii qabaa jeeti yaanii ifa na baasadhu. Ati Melee na waliin yaanii na diddee bas Sababa seeri seeri kiyyaatti ni digaa obboleessa. ijaatti na diiga. Ati piraanki sana wallee dhuguu fudhatte. Yaade. Laa deemi arboota kiyyaa kun maqaa kiyyaa na kaasuun fedhu. Isalleen beeku. Aboo, Si wajjin arge. urji, Laa an urji, sa wajjin arge kiyyaa urji na wajjin kabajaa Tamam. qabdami. Laa amma na kiyya jira jeetillee nama irraa isa irraa gajjuu miti. Haadha. Abbaa fedhe asirra haati firaa dhorku obboleessa kiyya kabajaa kiyya. Saroofa tara mana keessa Khalas. jira wani namti. Khalas zimna raaji zimna raaji. Adaati mana sin Khalas namitti. kiyyaa kan irraa ofi. Urjii wal kabajaa ni Mana sin namitti. Wal kabajaa ni Eh. Isatti dubbatu waa isaa guutuu na dubbadhu. Ayyee. Yoo inni fi fakkeenyaaf wanti mana fakkii si dabbatu. Maal shayxaan ajaa'ibni jaarsa tamii na wanti dhageesse. Jaarsa dhiiraa tamii geesse. Ati ammallee anattis maaf afaan akkatti hawwita? Laa jaarsa tamii dhiiraa geesse. Amma rakkoon maali? Rakkoo moo rakkoon jaarsi tiyya dhiiraa geesse. San geessite jeemi? Eh. Baqaas inni san. Kaas na jechuun qabu. Inni san- Naa jechuun Ati qabu. kam Maal ta'e? Ati kam jechuun yeroo biraa jechuun ta'e? qabdu bilisa. Akkam ta'e? Ammoo waan fedhe bara. Ati maal feeta? Ati maal feeta? Ati maal feeta? Takka faana jira gurgurattee Useemi. Ayyee. Lammaa nuti Duuba nuti kanas mana kiyyatti akka na jettaan. Mana keetti jee na Urjii mana kee jira obsa kamaa taate. Karaa sadarki kamaa afaan baree. Bootis Maal kamaa dhalaadha. taate. Bootis obsa. Dhalaadha. Hai. Maal fedhe? Duuba na lafaa kaasa duuba na lafaa kaasa. Awan sanaaf hin dhufuun feene bakka inni achi deemu bu'aati jetti. Daa kun ammiyyoo nama. Way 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 way. Urjii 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 urjii. Wayyaa rabbii. Urjii urjii. Way urjii. Ijaan sharmuuxaa hasa. Urjii urjii urjii. Achi deemu irraa. Urjii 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 urjii. Wayyaa abootiin bishaan fiti bishaan fiti bishaan fiti bishaan fiti. Urjii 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 urjii. Eenyu dhufe? Way amma qoloo kan uffadhe kamiidha? Awwan masharmuuxaa walumaan jaalalaa beekte. Urjii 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 urjii. Uff. Salaam. Rooba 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 kottu urjii ka tokko ta'e abbareessa kiyya. Urjii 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 biyyoon nama jaallu jette urjii urjii ta'e ta'e qabate zinaas bara rooba deemu. Rooba rooba bishaan achi rooba bishaan achi kiyya awwa. Taa'e. Amala siin gabbaa taa'e. Atis taa'e. Maali? Atis taa'e. Uff. Maal taate si? Urjii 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 Waan akkanumaan beeku. urjii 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 urjii. Maal taate? Jeerri lakka baatise. Aboo isumaa fi kiyyaa kana walala mucaan kun ni beektaa bakkee deemu dubbuu osoo malee faayidaa takka hin qabu. Walalanii Maal waliin jedhan? harkuma walitti yookaan jidduu uumamaan beekte isin lafa dho'itu kun abbileessa kiyya. Sababni maali? Maaltiin beekan kan deeggartaa isin piraank kusan piraank kusan fitinaa diinoo kan dhalee. Sanuu bishaan itti qaba. Azimaatti itti eegda. Bishaan bishaan kan namni isaa Sababni maali? Bishaan itti qabni gattaa'e dhiisii gattaa'e. Duraan sun saala akka ta'e isin ni gaggabdee. Ammaan tana sababa isaarra wal lolan. Urjiin duraan hin gaggabdu. Akkam Duraan hin gaggabdu. duboo Laakiin maal gootan? warra kaaba warra keenya waan takka goota kun asii jirami ija xixiqqaa naaf hin dabaabara. Isaaf isii walalaa isa maal ta'e? Duboo obboleessa kiyya waliif fayyadanii hanga suma piraankiin piraank kistiin beekanii. Amma na si Amma jeerri. hojii nama obboleessa kiyya hoo takkaa hin gaggabdeemi rooba akka gootu irraa godha rabbii isin. Hidha inni. Samarraa wanta bishaan itti qaba anu duute. Yaani maal irratti kana taate ishiin maal irratti kana taate waan Anti yaadin deema. Dhaggeeffatu rooba waan tana keessa waan takka hin jiru. Wanni laal. Yoo deemtu biisa qabdi bara. Wallahi gubbina rooba. Isii fuutee si Roobaa dhimmi kun dhimma lubbuutiin dhaqa wanni hin deema karaa qaba. Isiillee isii Isa isa deemta lafa isa deemta. Oo isa deemta waan lafa isa deemta. Isiniin deemaan waan takka hin balleessine. Mitiyyoo namaa akkana Rooba isa nyaatan. takka bishaan kinna qaba bilis qiyyamu tababbara ka rabbii si zaatu awati haadha ta'e gaafa dhugiyya. Sharmuuxaa haadha ta'e. Si waan kan deemu. Si. Kiyya kiyya. Kiyya kana. Faltii mitiyyoo namaa mucaa hin jala. Kiyya kana. Ish awwa kana qotti haadha isaati. Haadha isaa gaafatu. Haadha isaa gaafatu. Gattaa afaan. Oye kun baala. Mormaa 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 kusuma dhuf. Maal gaafa. Yaa. Rooba isaa dura sharmuuxaa kana keessa. Dura cima dhumne keessa kiyya kana. Cima cima dhumne keessa. Cima dhumne keessa. Abadi maal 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 tu. Rooba ni dhiisi kiyya kun muutii qabataa si dhufe. Awwan naati. Yaa waan dhiisi rooba dhiisi rooba kiyya. Ifii qabbaneessaa dhiisi. Hojii kana. Hoo. Wanti mana hojii dhufee mana maal makaa dhufe. Rooba ni dhiisi. Namaan gabu jirti. Fakkeenyanii dubbiin gattaa. Urjii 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 urjii. Urjii. Nama gootan malee hin qabne. Urjii. Bishaan itti qaba qaba yeroo guuteen agartani. Yaayyuuti. Urjii. Urjii. Gubbaatti kas gubbaa dhaabbataa achi deemu gubbaadha. Yaa yaa san dhorga. Yaa san dhorga. Gattaa. Gattaa gattaa isii maal saba. Urjii. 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 Haakuma yaanaa ni isa. Urjii. Urjii. Haakuma yaanaa ni Urjii. isa. Yaa warra wanurraa fayyi rabbii si nuusaa Urjii. Urjii irra fayyi. Urjii kanaan dhufu orma fayyi. Bishaan safuura baas. Bishaan safuura. Na gubbaa kitiin kan rabbii si nuusaa asitti harka biqaa. Mootummaa inni ijaa. Mootummaa inni ijaa. Urjii. Urjii teenya irra fayyi qamaanin si godhe miti anaa miti akkan si godhe. Urjii irra fayyi. Hin gaggabne biyyoon. Waan gootan hima. Hin gaggabne inni gaggabe kana miti. Bishaan. Awwa namni dureen saahiba deelama wajjin deemu akkan mataa. Urjii. Urjii. Aw gubbaa dhaabbataa oolu wajjin deemu haala ta'e gaafa dhuru. Amma wal lolin biyyoo gootan Urjii. kana. Urjii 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 urjii. Roobaan deemanii deemu waan kan takka hin galchu mana kanaan booda namni akkana godhe. Annan galchu bara. Ani hojii biraan dhufee dhufeemi. Isin kasaanii itti olseen islaaniin deebi'aa ulaarra dubbiin ammoo inni nu qabdi bara. Urjii urjii roobaa kan jira bisuu isaa dhaggeeffatu anaa miti akka godhe micoota isaa fi kun as jira qabadha anti gadiin deema. Eetti emtu wayii isa dhena Anis hin beeku bakka. Hagee nu isaa si akkana godhe akkana godhe si bara. Maal si bara. Ma awwa irratti ati deemu bakka narra narra ati deemu. Sabira gara gara gara. Nurra ati deemu. Narra ati deemu. Urjii sababa kan ittiin balbala mucaa nama sababa. Ni deema bakka narra. Waa deemu waa muti kaa warra isu jina. Hin nafa ta'u. Adaa isin biraan kun godhe. Sababa kan ittiin Narra ati deemu zaa awwa urjii prank na deemu. Hin fatu bakka. Hin fatu bakka prank na godha kanan. Zaa kan zaa kadaa teer zaa kadaa urjii. Haa dhiifama kaa sababa sitti Hin jiru hin jiru hin jiru. Haa kuma qabu sababa si siraa Deemu roobaa irra. Hin fatu urjii urjii zaa zaa kadaa teer so. والله والله براكس قلت له كاميرا لا لا كاميرا لا استنى واني بيت كاميرا كيرا لا لا اسجل سرت اسجل كايتش وكسن قرتي فجيسيتش خاي ولا كاميرا Urjii كيرا bara sababa kan ittiin ijoollee namaa dhowwee bara. لا خلاص يفهم والله بالله يقري يفهم نقول Urjii والله والله بالله كاميرا كنت تمي Wasaanyi barjaadha urjii. بس دون كاميرا شكلت Feetu shaqaladu. اوسسين في اسم دخلت جران كده كاميرا شكلت Isin maal hojjetan godhan? Urjii dhaggeeffatu normaal. سيبيرو كنت Maal jettee ijaan Dhaggeeffatu akka hirribaa kana jira fakkeenyaaf za'a afurii irratti hirribaa kana qadaa osoo nyaatanii har'a dhadaa nu bira nyaataman nyaatan naan jette. Qadaa mana qudhame dhiiseetiin garaa beelaatiin isii bira dhufe. Gaafaan dhufe garuu piraank narratti hojjette. لا لا خلاص يفهم يفهم الناس يا دبر والله بالله، أورجي والله. خلاص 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 Ani hojjetan seetiin bara boo. لا والله يفهم يفهم انت امس ما عندنا انجليزي برانك اليوم تنقول سنة Deemee marraa si. Wallaahi guddaa si. Deemu warraa. خلاص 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 ما خلاص Warra bargaaf. Adaati namni Akka nama nama waan deemu. Kaamera si garsala. Imaamata akkatti himutti. Kaameraa jechuudha ajjala kaa'e bakka kana agartaa? Kaameraa bakka inni dura agartanii Amma kaameraa irra dhibbaa urjii. dhiifama laa. Obboleettii kiyya Kaameraa kiyya achitti nawwaale maal jennaan Akka nama nama waan sitaaraa duubatti sitaaraa duubatti nawwaale. Imaamata agartuu akka nama gartee horii magaalaa keessa duraa walitti gaafamutti naasuu firaa deemne. Yaa dhiifama naa godha. Amma daawwattoonni kiyya sun taa'ee jira. Dhiifama naaf godhaa jettan sintitu jira natiitu jirtan jechuudha. Dhiifama namni siin jennaan. Dhiifama akkamii sii godhan yoo sababa keetiin mucayyoo wayii Naa kaas dhiifama naaf godhaa kan yoo dhiifama naaf godhe jechuudha. Garuu waan beekuu qabda hordoftoonni Urjituub. Isin akka na goote laala haalaan an keessa jiru as laala uummata. Laala dafqa. Dhugumatti wallaahi laazim biyya yaman tana keessa ni beektan gaa haalli ulfaataadha. Qadiyyaa dubbirama jeetii jaati. Akkasumatti garuu Qadaa har'a isin akka na goote akka makkaan sii godhu naaf beeka garuu mataa nyaata jeetii nyaadha marree Qadaa dhufeetuma. akka makkaan sii godhu naaf beeka garuu. Qadaa dhufanii tumama laala mana itti dhufe isaanii qadaa barbaadu dhufe isaanii tumamee itti dhufe. Garuu har'a isiif hin boo'inaa kanaan booda. Kanaaf dhiifama naaf godhaa. Waan hundaaf Dhiifama dhiifama baraa dhiifama inni jira. Daawwattoota kabajamtoota kiyyaa piraankii na milkoottee jirti. Uummanni jechuun harka duuta jaanii waa hedduu rifatanii waa hedduu keessa galanii saniifuu dhiifama naaf gootanii jirtanii ammaan tana. Dhiifama dhiifama. Ani godhu. Dhiifama jechuun Dhiifama daawwattoota rabbii garuu kabajamtoota rabbii isinillee yoo jaallatee natti aartanii jiraattan dhiifama naaf godhaa isiniin jecha. Haga viidiyoo biraa qabadee deebutti baay baay.